Imaamanni fooyyeensi dinagdee gooroo guutuu hojiirra ooluu erga jalqabee guyyoottan lakkoofsiseera. Waqtiin fooyyeensi kun hojiirra oole waqtii sirrii fi yeroo isaa kan eeggateedha. Yeroo kana yoo dabarre garuu rakkoowwan garaagaraan mudachuu danda'u jedhan Faana Broadcasting Corporate waliin addatti turtii kan taasisan ittaanaan bulchaa baankii biyyaalessaa fi ogeessa olaanaa dinagdee obbo Fiqaaduu Digaafe. Qaala'insi baay'ee rakkisaa jira. Lammaffaa idaan mootummaa budget fiscal policy gati baasii fi galiin baay'ee wal madaaluu idaan biyya alaalleen biyya baay'ee bakafallee waggaa 11 waggaa jaan kana biliyoona 11 akkas kafallee garuu baay'eedha beektaa idaan yaa waan dura fudhatamee amma kafallaa wanti fudhatamee baay'een saamuu hojiirra oollee sababa adda addaatiini kanaafuu idaan biyya kanaa sustainability ratio unsustainability ta'aa deema qaala'insis akkuma beektanii bajata mootummaatis kanaafuu amma yeroon kuni riifoormii kana adeemsisuun baay'ee barbaachisaadha. Dhimmoonni imaamata maallaqaa baajata mootummaa fi kanneen biroo fooyyeensa keessatti akka hammatanis dubbataniiru. Riifoormiin kuni external sectorii qabaa. Qaala'insa waa'ee qaala'insa ishuu guddaadha. Waa'ee poolisii maallaqaa ishuu guddaadha. Poolisiin bajataa ishuu guddaadha. Poolisiin public enterprise, poolisiin liqaa mootummaa kan fakkaatu kan hunda of keessaa qaba jechuudha. Fooyyeensi kun yeroo gabaabaa fi yeroo dheeraa keessatti wantoota biyyaaf lammii fayyadan hedduu fidee dhufeera jedhan obbo Fiqaaduun. Namoota doolaarii argamsiisuuf gatii gaarii gatii gahaa waggaa kenneef informaal irraa gara formaalitti hin dhufa jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti namoonni gara baankiitiin waggaa erguu jalqaban riisoorsiin biyya keenyaa hin ida'amaa jechuudha. Yeroo dheeratti immoo namoonni oomishuuf hin kaka'u, indastiriin hin babal'ata, turizimiin hin babal'ata. Kanaafuu structural issue kan jedhamu structural problem kan jedhamu hiikkachaa waan deemuuf yeroo bara giddugaleessaaf bara dheeraa keessatti maal ta'a balance of paymentiin biyya kanaa kan galchinuu fi kan alatti erginu walirraa fagaachuun isaa kun dhibbataa deema jechuudha. Hojii fooyyeensi dinagdee gooroo guutuu kan lafa qabsiisuu waliin wal qabatee rakkoowwan keessaa falaan yoon mudatan illee akkaataatti qolachuun danda'amu irratti qophaa'uusaa fi isa kanaaf qaamni dhimmi ilaallatu hundi itti gaafatamummaa akka fudhatee himaniiru. Gara gumurukatiin kan hojjetamu jira. Gara taqwaamii hundaan iyyuu wanni hojjetamu hundi itti qophoofneerra jechuudha. Kanaafuu poolisiidhanis wannu administreetiiviidhaan bulchiinsanis wanni ofirraa qollu hin jira jechuudha. Itti qophoofne karaa kanaan baay'ee itti qophoofne. Daldalaanis haa ta'u qaamni kamuu faayidaa yeroo gabaabaaf jecha hojiiwwan alseerummaa ta'an hojjechuurraa akka of qusatan dhaamaniiru. Ittaanaan bulchaa baankii biyyaalessaa fi ogeessa olaanaa dinagdee obbo Fiqaaduu Digaafe. Riifoormii biyya fayyisu dhuguma dubbachuuf riifoormii biyya fayyisu bu'aa yeroo gabaabaatiif jecha wanta biyya yeroo dheeraaf rakkoo biyyattiin keessa jirti keessaa baasu carraa akkasii kana balleessuu hin qabnu. Baankonnis naggaadonnis koominitiin keenya hundi seerummaan hojjennee seerummaatti bullee biyya keenya akka ceesifnu dhaamsan qaba.